Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleeyyan keenya muslimtoota bakka jirtan hundattuu, nagaya qabna, nagaya qabdani. Khayrii diinii duniyaa walitti isinii haa qabu. Gammachuu Rabbi nu haa dhageessisu, hamtu hunda Rabbi nurraa haa kaasu, gabrummaa jalaa nu haa baasu, diinii duniyaa Rabbi nu haa bilisoomsu. Jabaadhaa du'aayitti. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam "Addu'aa huwa al-ibaadaa" du'aayin ibaadaadha. Kadhaan lama: takka Rabbi gabbaruudha, lammeessaan haajaa Rabbitti himatuudha. Haajaan bakka sadiitti namaa qeebalamte. Ta kadhatan hin hifatinaa: takka waan kadhatteef arkatu, lammeessaan balaa samii buutu sirraa dhoorkiti, ati tanuman eeginta duniyaa kadhatte tan, sadaffaan jannata sii ol kaayamti, guyyaa jannata dhayte darajaan tee ol fuudhamti. Yaa Rabbi, tuni hoo maaliini? Du'aayii ati kadhatteen isii dhiyaatu. Hin hifatin, haram hin kadhatin. Jabaadhaa du'aayitti halkanii guyyaa, obboleeyyan keenya. Du'aayii irraa namni qollofamaadha. Gaafa du'aayii si beeksisee Rabbiin si fahamsiise, hin hiraarin. Kadhaa naaf qeebalamoo naan qeebaluu ballama seenee jira Rabbiin. "Ud'uunii astajib lakum", na kadhadhaa isiniifin owwaadha. Mee itti aansinee odiyoo kana keessatti, guyyaan har'aa akkumaan jeetti guyyaa Kamisaati, 16 Rajabi 1438 hijiraa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Odiyoon afur nu dabre, shanaffaan akkana jea: Adhkaaru ba'da salaami min assalaati. Amma du'aayii tashahuda booda hanga salaamtaa qara'amtu irraa baane jechuudha. Hoggaanii fi salaammate booda maal jechuu qaba? Akki jechuu qabu, tokkoffaan astaghfirullah jea. Astaghfirullah, astaghfirullah jean. Astawa jechuun hudduu gara duubaati. Astagh jean, tagh, astaghfirullaha, astaghfirullah, ey atlubu lghufraana min Allahi jechu. Araaramaan Rabbi irraa barbaada badii tiyya ta dabarterraa. Tamaam. Wa atuubu, nin deebi'a, ilayhi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah jean, astaghfirullah jean. Araaramaan Rabbi irraa barbaada marraa sadii, akkana jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Asan boodaan "Allahumma anta assalaamu wa minka assalaamu tabaarakta yaa dhal jalaali wal ikraami". Allahumma, yaa Allah, anta assalaamu, ati nagaya, aybiin qabdu, qaamni keetiis, hujiin keetiis, hukmin teetiis. Wa minka, sirraahi, assalaamu, nagayni dhufa khalqiidhaaf. Ka ati nagayan godhin namni nagaya godhu hin jiru, ka ati nagaya goote namni nagaya dhoorku hin jiru. Tabaarakta, barakaan tee heddummaatte, khayriin te, yaa dhal jalaali, yaa saahiba guddinaa guddina isaan male, wal ikraami, kabajamaa kabajaa isaan malte qabu, ka gabroota isaatiis mindaa isaatiin iimaanaan duniyatti, aakhiran mindaadhaan kabaje jechuun. Laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lah. Laa ilaaha jechuun gabbaramaan haqaa hin jiru je ammaas. Illa Allahu, Allah malee, wahdahu laa shariika lah, qindiin haala isaaf hin jirreen. Lahu, isaafi, almulku, mootummaan eegaliisa hin qabne, ta hoongatti dhaabbattuus hin qabne. Walahu, isaafi, alhamdu, faaruun. Wahuwa, Rabbiin, alaa kulli shay'in qadiir, waa mara irratti isa dandehu. Allahumma laa maani'a, ka dhoorku hin jiru, limaa a'xayta, waan ati kannite, walaa mu'xiya limaa mana'ata, waan ati dhoorkitees ka kannuu dande'u hin jiru. Walaa yanfa'u, du'aayin deddeebituudha wal keessa, walaa yanfa'u, hin fayyadu, dhal jaddi, abbaa qabeenyaa, minka, ibidda keetirraa, dallansuu keetirraa, al jaddu, durummaan isaa yoo iimaanaa fi taqwaa Rabbii, amala saaliha taate male wanni isaa duroomsu hin jiru. Laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah, lahul mulku, mootummaan isaafi, walahul hamdu, faaruun isaafi, wahuwa alaa kulli shay'in qadiir. Laa hawla, malli naaf hin taane, walaa quwwata, jabeenyinis, illaa billaahi, Allahan maletti. Laa ilaaha illa Allah, gabbaramaan haqaan gabbaramu hin jiru Allah male. Tawxiida jechu du'aayin. Tamaam. Rabbi tokkichoomsu, uluhiyyaa iqraaruudha. Walaa nacbudu, hin gabbarru, illaa iyyaahu, isa qofa male. Lahu, isaafi, annicmatu, qananiin martinuu tani Rabbiin nurratti qanane isaafi, shukriin isaafi. Walahu lfadlu, isaafi arjummaan martinuu. Walahu, isuma qofaafi, athanaa'ul hasanu, faaruun gaarii taate hundinu ta Allaati. Laa ilaaha illa Allah. Haqaan gabbaramaan hin jiru Allah malee. Mukhlisiina qulqulleeysinee lahu isaaf gabbarra. Addiina cibaadaa walaw karihal kaafiruun kaafirrilleen odoo ka cichu tahe dallansuudhaaf abadan akka sani shirkii Rabbitti ibaadaa keeysatti hin goonu dallanee haa cichuu malee muutuu bighayzikum jennaani. Subhaanallah Walhamdulillah Wallahu Akbar 33s akkana je'an. Ammoo hadiisatti ka jiru ka dhufe jechu maayyiirratti 33 Subhaanallah je'an, 33 Alhamdulillah je'an, Wallahu Akbar 34 Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir kanaan 100 guutan jechaadha. Yokaawu 100 booda tanaani goolaban. Subhaanallahi qulqullummaan Allaafi shariikarraa, aybiirraa, walhamduu faaruun lillaahi Allaafi, wallaahu akbar Allaha waan guddate hundarra guddaadha. Akkana je'a laa ilaaha illallah asitti 33 kalimaan sadeen je'ama. Dura hangana himeefi Rabbiin eegasii ziyaadaa himeefi akkaan amma himetti 100 je'anii jechu. Subhaanallaan 33 walhamdulillaan 33 wallaahu akbar 34 100 laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu gabbaramaan haqaan jiru haala shariikni isaaf hin jirre lahu isaafi almulku walahul hamdu wahuwa alaa kulli shay'in qadiir ma'anaan isaa du'aa'iin waan deddeebituu taateef garii isii irraan dabraa jechu kan dabre irraa fahamuu qabdan. San booda wanni qara'uu qabu tasbiiha san boodaan aayaatul kursiyyiidha qara'aa jechu. Aayaatul kursiyyiidha qara'a. Aayatul kursiyyiin tartiibni amma gartee sheekhni itti katabe jechu Sa'iid ibnu Aliyyi alayhi rahmatullah mu'allifeen akka itti katabe Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad kana qara'a. Yoonii fi makhriiba taate marraa sadi sadii qara'a. Qul huwallahu ahadis marraa sadii. Qul a'uudhu birabbin naasi falaqis marraa sadii. Qul a'uudhu birabbin naasis marraa sadii. Sadi sadii jechuudha. Akkasitti qara'aa jechuu. Akkasitti qara'a. Xayyib. Sadi sadii qara'a. Fajriidhaas sadi sadii hoggaa salaata subii sadi sadii qara'a. Zuhrii, Asrii immoo Ishaa'ii takka takka qara'a. Aayatul Kursiyyiis hin dhiisuu jechu. Ma'anaa isa kanaa hoo dhiiroo hubachuun barbaachisaadha. Mee haa gurra wal buufnu haa dhageenyu. Kuffaaraa gaafate Rabbiin isin gabbartan kun ziqaya moo fiddaa? Muka moo dhagaa? Ji'a moo urjiidha? Rasuulatti istihzaa'a qishnaa godhan. Rabbiin jawaabeefi Qur'aanaan. Qul ji'i ergamaa kiyya, huwa, ka isin gaafattan Allaahu, inni Allaha, haqaan gabbaramaa ka tahe, ka gabbartii haqa godhatu isa malee kan jirre. Nuti ka gabbarru isa. Ahadun tokko ka tahe, zaata isaa keeysattiis, Mulkii isaa keeysattiis, khalaquu fi amrii keeysattiis, sifaa fi asmaa'a isaa keeysattiis, rubuubiyyaa, uluuhiyyaa keeysattiis. Allaahu As-samadu. Inni Allahaan kuni ka khalqiin gara isaa deebi'u, goftaa khalqiidhaa jechu. Kan namuu haajaa isaa itti himatu jechu. Lam yalidi kan dhalin walam yuulad kan dhalatin walam yakun lahu ka isaaf hin tahin kufuwan hiriyaan ahadun tokkolleen gartee Rabbiin akka isaan jiru jechuun. Ammas qul a'uudhu birabbil falaq qaran qul jii ergamaa kiyya Muhammad gaafaanii fi yahuudaan falte sihrii itti goote Kana itti buusee dawaa taheefi jechuudha. Qissaan dheeraadha. Yahuudaan Rasuula dhamaaftee maraatee carqii facaasee uffata akka silaa itti koflan godhuufi sihrii itti goote. Rabbiin isaa irraa hin hafnee subhaanahu wa ta'aalaa dawaadha buuseefi namni hundinuu sihrii kanaan firraa balleeyse. Galgalaa ganama wanni salaata cufa boodatti qara'aniif sihrii balleeysuufi firraa sheyxaanni nama qara'a jechu qeensiin gurguddaan sheyxaana cufa sheyxaanni akka jiru qeensiidha sihriidha oofa qul jii ergamaa kiyya a'uudu niin maganfadha birabbil falaqi Rabbii ganama ifa fajriidhaa ganama fallaq godhee achiin as baasu isattiin maganfadha aayata kubraadha jechu dukkana halkanii ta ifaan deeman dukkana dhabamsiisee ifa fida Rabbiin kana dandeeytii qabu waan dadhabe hin qabu jechaadha. Ammas faaliqul isbaahi, ka ganama ifa achiin fidu, faaliqun nawaa, faaliqul habbi wan nawaa, firii facaasan cufa ka biqilchu jechu. Waa hunda kan dachii jalaa magarsu. Xayyib, inni kun dandeeytii gurguddaadha qaba jechu daliila. Maalirraa? Min sharri maa khalaqa, waan hamtuu khalaqe mararra, hamtuu kalaqe mararraa. A'uudu, nin maganfadha, tikaan barbaada, birabbil falaqi, Rabbii ganama ifachiin baasuun, ka firii cufa dhoosee magarsuun. Maalirraa? Min sharri maa khalaqa, hamtuu kalaqe mararraa. Wa min sharri ghaasiqin, hamtuu halkan keessa dhufturraa. Idaa waqab, hoggaa dukkanti cillim taate, dukkanti dachii dhoysite, sharriin cufti, shayaaxiininis, shiftaanis, hattaa goda keessaa jawween buutiin cufti qajjeebbuun halkanii horiiti. Tanaaf irraa maganfatan. Wa min sharri naffaasaati, sharrii isii tuttuftuu taaterraahis, fil cuqadi, guduunfaa keeysatti, warra waa qaqqara'ee sihirii haadawu guduunfee itti tuttufurraahis sittiin maganfadha. Wa min sharri haasidin, sharrii hinaaftuurraahis. Haasida jechuun nama khayrii diinii duniyaa taati qabdu dhabuu sii hawwu, sii gaabbu, akka ati dhabdu si jaalatu halkani guyyaa, yookaa ati dhabdee inni arkachuu, amma ati dhabuu kan sii hawwu bada wanni kasiisa. Wa min sharri haasidin, rububiyyaa Rabbiitiin falama jechuu. Rabbi ka sii kanne kanaan falamu jira. Rabbii sii kannen sodaatu maa arkataafi gubata, akka shayxaanni Aadam haasidi. Ilmii kanneefi Rabbiin hoggaa malaayikaa sujuuchiseef abadanuman sujuuduufi je, rahmata irraa darbamee hongaa'uudha filate. Haasidumma jechuu. Tanaafi hisdii tana nama ilma namaa iddutti shayxaanni shida jechuu. Waan ifii dura hongaaweeni maali malli biraan jiru na haasidu jiraan beeytu. Namni nama haasidu ifiifi qoma isaatii gubata. Ni'imaan san sirraa deemu hawwa. Ati immoo quban qabdu, qomti tee nagayaani bobbaatee galta. Inni halkanii guyyaa shidame jechuudha, gubate. Wa min sharri haasidin, sharrii haasidaarraayis sittiin maganfadha. Idaa hasada, hoggaanii fi haasidummatti ka'e. Haasidummaan saamuu, kijiba namarra kaayuu, aduwwii nama bituu, waa hedduutti nama kaafti. Suuraa kana qofaa miti, ammaas kanatti ida'eefi qara ijeenii sihiriin irraa hiikkattee badde. Qul ji'i, ergamaa kiyya Muhammad, bismillaahi irrahmaani irrahiim. Qul ji'i, a'uudhu, niin maganfadha, birabbil naas, Rabbii namaatittiin maganfadha. Maaliif nama kana keessaa fuudhe? Nama kanaatu sharriin fi khayriinis isa keessa jirti jechuu, akkuma jinniiti. Malikin naasi, mootii namaa ka tahe. Tamaam. Ilaahin naasi, gabbaramaa namni gabbaru, ka gabbartee haqa godhate ka tahe, isattiin maganfadha. Min sharril waswaasi, sharrii walaawwalchiisaa irraa qoma keessatti, ka tilfizoona nama banatee miidiyaa adda addaa olii gad walag walag wilig, salaata seenaanis baangadhaan salaatee salaanni dilli daguu kuni Rabbii shayxaana zulleeysuu fi salaata daguu kana nuu godhe karaa. Min sharril waswaasi, hamtuu walaawwalchiisaa irraahiis. Alkhannaas, hoggaa zikrii godhan ka if duuba badu jechu. Hoggaa kaan qalbii namaa dabooleeti waswaasa, takkanaa yaadadhu, takkanaa yaadadhu, keeysaahuu salaata seennaan. Alladhii, inni sanuu, yuwaswisu, ka walaawwalchiisu, fi suduurin naas, qoma namaa keeysa taa'ee. Na'uudhu billah minal jinnati wannaas, shayaaxiina jinnii fi insii irraa ka ta'e. Eega salaatanii kana akkasi qara'anii jechu, akkumaan dubbadhetti. Xayyib, aayaatarraa qur'aana ammasis Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum hanga aakhiraatitti qara'an. Hiikkaa isaa: Allahu, Allaha, laa ilaaha, haqaan ka gabbaramu hin jiru, illaa huwa, isa malee, alhayyu, jiraataa abad ka tahe, alqayyuumi, dhaabbataa ka tahe, amrii isaatiin namatti kan haajamne, laa ta'khudhuhu, isan qabdu, sinatun, mugaatiinis, walaa nawmun, hirriibni. Gaafa mugaatiin hin qabne hirriibni isatti hin dhufu. Rafuu dhiisi, mugaatiinuu hin qabdu jechuudha ma'anaan. Lahu, Allaha fi, maa fi samaawaati, milkaa isaati, khilqaanis milkaa dhunfaanis, samii torban keeysa wanni jiruus, wal ardi, dachii keeysa. Man dha, eenyuma, ana ka jee, alladhii yashfa'u indahu, ka isa biratti magantaa fuudhuu danda'u, illaa bi'idhnih, hayyama isaatiin malee. Ya'lamu, ni beeka, maa beyna aydiihim, waan fuuldura khalqiidhaa hunda beeka ta isaan hin beeyne, wamaa khalfahum, waan booda isaanii mara beeka, walaa yuhiixuuna bishay'in min cilmihi, beekomsa Rabbii nam tokko marsuunii hin danda'u. Waan Rabbiin beeke guutuun namni beekuu hin danda'u. Illaa bimaa shaa'a, waan Jibriil ergee nabiyyoota hanga tokko barsiise yoo taate malee. Wasi'a, ballate, kursiyyuhu, kursiin Allaha, as-samaawaati wal arda, samii torbanii fi dachii torbanirra ballate. Guddaadha jechuudha. Samii torbanii fi dachii torbanirra kursii Rabbiitiitu guddoo. Kursiin dachii torbanii fi samii torbanii fi kursiirra guddoodha arshiin ammaas. Wahuwa rabbul arshil aziim jedha. Wal arda wasi'a ballate kursiyyuhu kursiin isaa as-samaawaati samii torbanii fi wal arda dachii torbanirraas. Tamaam. Walaa ya'uuduhu Allaahatti hin ulfaatu hifdhuhumaa isii lamaan torban samiitii fi torban dachiidhaa tiysuun. Wahuwa Allaha al-aliyyu isa ol male ol tahe ol tahiisa isaan malu al-aziimu isa guddaa tahe guddina isaan tahu. Rasuulli akki jedhan alayhi salaatu wassalaam namni aayatul kursiyyiis akkana qara'e salaata shanan boodaan du'a dhabuu fi jannata dhabee jedhan. Guyya du'a arkate jannata arkate, hanguma rizqiin fixatini jannataa ala jiraata jechuudha. Hanguma akkana jechuu. Ammallee wanni inni qara'uu qabu laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyii wa yumiitu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir marraa 10 qara'a jechuu. Marraa 100 jechuun riwaayaan dhufte san boodarra beeysifamee jechuu. Salaata maghribaatiif salaata subhii booda. Allahumma innii as'aluka siin kadhadha ilman naafi'an fajrii booda akkana jedhan ammaas. Ilmii nama fayyaddu tatti dalagan. Wa rizqan xayyiban rizqii halaal qulqullii. Wa amalan mutaqabbala hujii ammaas Rabbii ati narraa qeebaltu naa kanni. Eega salaamatanii salaata fajriitii akkana je'anii. Katti aanu du'aa'u salaatil istikhaarati. Xayyib inshallah asumatti dhaabbanna har'aafi hanga walitti deebinu jabaadhaa buufadhaa dhaggeeffadhaa itti nu haa fayyaduu ragaa nu haa godhu ragaa nurratti hin godhin. Allahumma bika amsayna wa bika nahya wa bika namuutu wa ilaykal masiir. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.